Wallaahi ani Jimma miti. Ijoollee Jimmaa biras hin galu. Ijoollee Jimmaas hin beeku. Isin hin beeku ani. Inni alaqachuum ani Shawaadha duraanuu. Ani abbaadhaan Shawaadha. Ani miira keessa hin jiru, na dhiisa. Ani boohi boohi naan jedhaan. Ani akka maraatuutti na laalu ijoolleen Jimmaa. Nasraa Gursuun dhiifama. Nasraa. An sila gaafan du'e, gaafan du'uun jedhe, ijji koo namaa haa kennamu. Diippiniin koo namaa haa kennamu. Onneen koo faayidaa qaba, namaa haa kennamu. Kulaalitiin koo namaa haa kennamu jedheeraan. Maatsaniinis namaa haa kennamu jedheeraan. Waa hunda sammuu mataanis, sammuun koo waan baay'ee xiinxalee fiqirii beekuuf namaa haa kennamu. Akka biyyoon hin nyaanne jedhe ammadheera siluma. Naatu beeka. Onnee koo namni haa fudhatu. Ija koos haa fudhatan. Waa hunda koo haa fudhatan. Sin galee? Garuu ijoolleen Jimmaa qabrii koo irra akka hin dhaabbanne, amaanaa Rabbii. Amaanaa Rabbii, qabrii koo irra dhaabbatina ijoolleen Jimmaa. Isin hin beekuu, nan beektan bakka sukkaara hin nafsal. Jimma jettee as jalatti barreeffattee hin deemin na jedhu. Sukkaara koo natti kaa'araan. Ijoolleen Jimmaa daarii koo akka hin baane. Bas bakka wallaahi wallaahi suma dhugumaa isinitti aare. Du'a maazarii kiyyaa onnee koon isinitti cabe. እኔ በጣም ልቤ ተሰብሮባችኋል። ወላሂ የጅማ ልጆች tokkoon keessan hin dubbisuan. Tokkoon keessan TikTok irra jirtan. Tokkoon keessan du'a maazarii kiyyaa mileen na cabean. Akkamitti isin miira keessan jiruan. እኔ ሚራ ውስጥ የለውም። የእውነቴን ነው የምናገረው። Ijoolleen Jimmaa hamilee na cabsite. Ijoolleen Jimmaa maraattuu na goote. Ijoolleen Jimmaa galgaloo na goote. Okay? Rakkoon qabu. Ani waan gaariin dalagee, jarri immoo kanan na deebisan. Miti? Rakkoo takka hin qabu. Ijoolleen Shawaa, copy link godhaa isin. Ijoolleen Shawaa, copy link naa godhaa. An duraanuu ani sijjammar guyyaa takka Arsiinii Jimmi walitti buunaa itti bu'een beeku. Jimminiif Harargee walitti buunaan itti bu'een beeku. Wallagganiif Jimmi walitti buunaan walitti bu'een beeku. Maaliif? Nan beeka kaa mala keessan. Follow warra follow guddifachuu malee, warra follow guddifatutu waca malee, warri kaan nagaadhaan biyya taa'an. Arsiinis nagaadhaan, Jimminis nagaadhaan, Harargeenis kutaan hundi nagaadhaan biyya isaatti. Shawaan silaan shawiyyee shawiyyeedha. Shawaa jechuun goota. Bara aangoo keessaa eenyu haa bulchu yoo jedhame, eenyu akka bulchu beektu? Shawaa. Wallaahi wallaahi Raachuu irratti hin laalean. Famousota hunda keessaa laala Raachuu qulqullummaa isaa. የምንም ተንኮል የሌለበት፣ ምንም asidummaa kan hin qabne, asidummaa istummaa kan hin qabne Raachuu laala. Fakkeenya isin haa godhu, jaalalallee waa'ee jaalalaatti yoo deemne. Fakkeenya anuma Shawaa keessaa anuma isin haa godhu, haadha jaalalaa ፍቅር ፍቅር ነው የምንሰጠው እኛ ሸዋዎች። Akkas fakkeenya isin haa godhu, jaartii Hacaaluu, namni jaarsi irraa du'ee miti. Jaarsi irraa ammuma deemee diqqoollee araaramaa jettee yaaddu bar. Laali Shawitti, ilaali, waggaa 4 teesse, waggaa shanaffaa qabachuuf erga Haceen du'e takka hazanii ofirraa buustee hin beektu, takka gadduu dhiistee hin beektu. Jaalala jechuun jaalala akkanaati. Ijoolleen Jimmaa yaa dullattiidha. Dullattii faranjiiti yaa በእናትሽ አንቺ dullatti ስላልሽኝ dullatti አልሆንም። Kushaan kushee quraan qumboo quraa qumboo, wallaahi duuti koo Jimma keessan ta'u abadan, an Jimma keessatti hin qabaramu. Ijoolleen Jimmaa qabrii korra dhaabbattu. Ne አንቺ ዲቃላ ne ውጪ ne ውጪ የታባሽ አንቺ ዲቃላ። Ijoolleen Shawaa na haa qabartu. Ijoolleen Shawaa na haa qabartu. Wallaahi ijoolleen Jimmaa daarii koo akkan geenye. Ijoolleen Arsii, ijoolleen Harargee, ijoolleen Wallaggaa, ijoolleen Baalee, silaa Arsii keessaa obboleeyyan qaba, Baalee keessaa obboleeyyan qaba, Harargee keessaa obboleeyyan qaba. Akkas ilaal, akkas deema. Wallagga keessaa akkasuma kutaa hunda keessaan qaba. Shawaan immoo bakkuma abbaa kiyyaati, bakkuma dhaabiiti. Ka ginduu ነው። Ijoolleen Shawaa akka na bira dhaabbattanu gaafan du'u, amaanaa Rabbii, 5 saantimii ijoollee Jimmaa kan gaafanne. An Jimma miti. Jimmummaa koo sarara zeera deemanii mana banatanii na zaqazzaqan yoo barbaadan. Mana banatanii na zaqazzaqan. Ijoolleen Jimmaa tokko maqaa koo akka dhoofne, maqaa koo bas na jalaa deemaa, follow keessan irraa kaafadhaati. Daay daay deemaa narraa, daay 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 daay, koodee koodee koodii sinan gubadhe, an koodee nan gubadhe, wallahi baay'een aare koodee, በጣም ነው የተናደድኩት። በጣም በጣም aslan ሲጀመር sammuun kiyyayyuu busy dha jireenyaan. ሲጀመር sammuun koo busy dha. ሲጀመር sammuun koo busy dha. Waan jarri hojjetanitu natti ta'uu didee naani maara asirratti si garee. Malee ani ijoollee Shawaa naa qabartu. እኔ ሸዋ ይቅበረኝ፣ እኔ ሸዋ ይቅበረኝ፣ ወላሂ እኔ ሸዋ ይቅበረኝ። Copy link kiyyaaf malee guutaa. Ijoollee Shawaa copy link godhaa jirtu. Ijoollee Shawaa jira jira jedhame. Onnee diimtuu naa kennaa ijoollee Shawaa. Ijoollee Arsii, ijoollee Harargeellee naa kennaa. Kutaan hundi naa kennaa. Kutaan tokko akkanaan kennin. Tokko keessaa hirriseera akkana sira gursu. Keessaa hirriseera tokko. Tokko keessaa hirriseera kanaan kennin. Ijoollee kutaa 10, 10 miti, 11. Copy link illee naa godhaa, onnee diimtuu illee naa godhaa. Kutaan 10, kutaa 10 naaf kennu. መቃም አለብኝ ያለበለዚያ አይበርድልኝም። Ijoolleen kutaan 10 Jimma keessaa baasaa. Jimma TikTok irra jiru hin jedhe malee Jimma isa lafa jiru hin jenne. Jimmi inni lafa jiru quality dha. Inni TikTok irraa kolkollee waliin qabamte. Dafa ani ijoollee Jimmaa keessa sin buusini. Naa buusu, naa buusu. Afaan ijoollee Jimmaa eenyutu sis እኔ ማንንም አልፈራም፣ ማንንም አልፈራም፣ እኔ ማንንም አልፈራም፣ እኔ ማንንም አልፈራም። Tifuuzoolleen barbaaduwan karra warra giiftaroota deeme makiinaa diimtuu fi leenca kennee sin intini jechuun an du'ee kaaf irratti fincaana dhaabbadhee fincaana taayaatu hin ta'in gaafa san. Ani tifuuzoo naman barbaaduwan namaan na arrabsin jedhu nama deebe yaa namni sanaa jedhee akkana yoo hunda qobaan lola, qobaan lolaan, qobaan loltii fatiyyaan qobaa lolti si galee wareegama qobaa kiyyan kaffaladhaan. Amma boohi boohi naan jedhaara, wallaahi boohi boohi naan jedhaara. Oromoo እውነት ግብግብ እያደረገኝ ነው ነገር። ቦይ ቦይ naan jedhaara boohu Oromoo። እስቲ ሽንኩርቱን ውዴ፣ ሽንኩርቱን አምጪ። Boohu Oromoo tokko tokko barreessaa warri booyi jettan. Mana taasisaas shunkurtii fudhadhu deemnee galee barreen maanna didee Oromooti ee jedhu. Warri booyi jettan takka takka barreessa. የለም ማንባ ከየት ይምጣ፣ ከየት ይምጣ? ምን ብስ booyi na godhaara sababaa ijoollee Jimmaati kun hundi. Nasraa Gursumatis immoo diqqoo fatee adhiifa mana gaafatteetta. Ishee laqlee seenta malee sin gaafadhu. Ati hojii keessii kennine ani ijoollee Jimmaattiin aare malee atis hin tagabba'u bakki sun. Ati እንደውም Nasraa Gursum galateeffachuu qabdu bara kunoo aadaa keessan iyyuu bansiisanii ijoolleen Jimmaa. Nasraa Gursum, I love you. Nasraa Gursum itti share naa godha, I love you. Ati dullatti miti, ganaa ijoollee waggaa 13ti. Nasraa Gursum. Nasraa Gursum sitti balleessee jiraan. Nasraa Gursum ol ka'eetin dhiifama. Nasraa Gursum share naa godha. Share godhaa, Nasraa Gursum naa waama. Nasraa Gursum, ati goota gootaati. Ati goota Oromooti. Anaa goota siin jedhe, goonni baddaa jira, ati goota. Nan kolfisiisinaa. Nan kolfisiisinaa, sa'aatiin kolfuu miti. Nasraa Gursum goota jedhaas jalatti. Copy link godhaa ijoollee Shawaa. Ijoollee Shawaa copy link godhaa. Nuti aadaa keenya wal guddisuun wal xiqqeessoo osoo hin ta'in wal. Nasraa Gursum, dhiifama, dhiifama. Nasraa Gursum, ati dullattii miti. Ati kabajamtuun talaati. Artiistii jabduu keenya si jabeessuu qabnaati. GoFundMen baname gargaaramuu qabda iyyuu ati. Gargaaramtee karaa Ameerikaatti gaggeeffamuu qabda Jarman keessa. Ijoollee yoo ijoollee Jimmaa natti taphatan, yoo ijoollee Jimmaa natti taphatan, yoo ijoollee Jimmaa natti taphatan, Nasraa koo. I love you, Nasraa. Guyyaa takka giiftii isin irraa argadheen beekaa. Nasraan garuu koo naa kenniti waan funaannattes yoo kaardii isiitiin hin binne silaa bituu hin dandeessu. Isin ikkoo Nasraan ikkoo naaf kenniti. ንቅ ንቅ ያደርገኛል። ልሞት ነው እንዴ? Copy link godhaa። Nasraa Gursumitti share naa godhaa Oromoo. Nasraa Gursum share goota Nasraa. Nasraa, I love you, waraabbadhaa. Nasraa sitti balleesseera, waraabbadhaa. Nasraa goota. Goota Oromoo. Gootittii Oromoo. Oromoon dubartii keessa artiistii hin qabdu Nasraa Gursum. Ijoolleen Jimmaa natti taphatan. Har'a gaafa rakkoo jaraa dhufanii mana kootti baatanii har'a deemanii aangoo walii kennan. Buna danfistanaan jedhan. Maalian buna mana kootti hin danfisu? Buna danfistanaan jedhu ijoollee Shawaan eeyyamsiisa. Ijoollee Shawaa yoo na eeyyamani haaya. Yoo ijoolleen Shawaa naan eeyyamne immoo hin galu an keessa. Ijoolleen Shawaa naa eeyyamuu qabu. Ijoollee Shawaa laala, ijoollee Shawaa daqiiqaatti 600 guutan. Daqiiqaatti. Sabboontuu Shawaati, sabboontuu Shawaa. Salaaltitti akkamitti bitti dafruunyi ነው እናንተ? Aangoo walii kennu ijoolleen Jimmaa ta'anii. አይገርማችሁም? Sin caala qub nagara beeknaa bar, qub nagara hin beekanu jettanii sin caalaa bar, xaraxarree beeknaa bar, nama biyya bulchu bar, Shawaan biyya bulchitii bar. Shawaan biyya bulchitii bar. Ijoolleen Jimmaa na daffaran, ijoolleen Jimmaa, ijoollee Shawaa koo. Shawaa, Shawaa, copy link. Shawaa, copy link. Shawaa, copy link. Ijoollee Shawaa, copy link, copy link 1000 gaa. Tap tapiin jiru, tap tap godhaa. Ijoollee Jimmaa, tap tap godhaa isin jedhati. Mi'ani mooraalii namaaf godhaa. Rakkoon qabu, godhaa, godhaa. Godhaa, rakkoon qabu, godhaa. Godhaa ijoolleen Jimmaa, ani Jimma miti. Kana booda ijoolleen kutaan 11 ati Jimma jettanii na waamnaan blockiin isin godha. An Shawittiidha. Shawaa, intala Salaalee. Salaaltittii, jagnittii, jabduun talaa kan jaalalaaf waggaa meeqa wareegamte. Kan jaalala labsitu TikTokii irra. Wayi ijoollee Jimmaa, suma dhugumaati ijoollee Jimmaatti aareeraan. Mana koo mana arrabaa godhanii. Gifteroota narraa ari'atanii, biddeena natti cufanii deemanii, aangoo walii kennanii, liveii irra taa'anii keessaan wal barbaadanii. Na barbaaduu dadhabanii, keessaan na argachuu dadhabaniiti. Itti share naa godhaa ijoollee Jimmaatti. An Jimma miti asla si jammar. Ani moo an Jimma maqaa Jimmaatiin hin waamamu. Du'een badee qabaram, qabrii koo allaattii na nyaattu, an Jimma taanaan. Qabrii koo allaattii na nyaattu Jimma ta'uurra. Jarri isin ijoolleen Jimmaa kanan himee bar. Duraanuu atuu of hin jaallatinii wal ijaaruun hin jiru. Silaan na kabajaa dura. Atuu nan kabajinaan gomaalii walii kennitan isin. Hara tokko jibbanii tokkoof aangoo kennani kaa. Ta'u እንጂ ኧረ ነው እንዴ? ነው እንዴ? አሉ እንዴ እናንተ ሰፈር ልጆች? ሸዋ፣ ijoollee Shawaa jirtu, copy link naa godha ijoollee Shawaa, ijoollee Tuulamaa Shawaa። እኔ የሚገርመኝ mana koo mana arrabaa godhanii, wallahi በጣም ነው የተሰማኝ። በጣም andumatti isin nama asumatti likkii keessan isinitti himaan ijoollee Jimmaa. እኔ wallahi allaattii na nyaattu, foon koo, qabiriin koo haboba'u, an Jimmaa miti, qabriin koo haboba'u, waraabbadhaa, qabriin koo haboba'u። እንዴ እኔ ንቀት እኮ ነው። ነናቀኒiti bar, maraattuudha jedhaniiti bar. Argitanii, atuu maraattuu ta'eyyuu na hidhachuu qabdu sila. Kanan isinirraa hubadhe, ijoollee Jimmaa, baay'ee hamilee na cabsitan, baay'ee hamilee na cabsitan. Wallaahi መቼም አልታረቃችሁ። Wallaahi ani Jimma miti. Ijoollee Jimmaa bira sin galu, ijoollee Jimmaa sin beeku, isin hin beeku an. Inni alaaqachuum, ani Shawaadha duraanuu. Ani abbaadhaan Shawaadha. Ani miira keessa hin jiru, na dhiisa. Ani boohi boohi naan jedhaan. Ani akka maraatuutti na laalu ijoolleen Jimmaa. Nasraa Gursuun dhiifama. Nasraa Gursuun, ati goota. Nasraan Gursuun goota Oromooti. እኔ እናቴ ትሙት በክብሬ አልደራደርም። Dhugaan sin jedha. Dhugaan sin jedha. Shawaa qulqulluudhaan abbaan koo. Wallaahi laazim an Shawaatti dhaladhee guddadhe malee Jimmattis dhaladhee guddadhe, Jimman beekuan. Ijoollee Jimmaan nama tuffatan. Maraattuu naan jedhani, akka marattuu jechuudha, afaanii baasne malee jedhaniiru. Silaa malee gaafa rakkoo jira, gaafa dhibee jira, gaafa wallalisa jira, mana Fatiyyeetti dhufanii walitti qabaman. Argitanii? Gifteraan walitti na buusanii, erga gizee sanaati takka shaqqaladheen beekuun abaaboo tokko. Giftera yoo ta'e, giftera Jimmaan qabdan, gamer Jimmaa malee. Giftera Harargee qabna, giftera Arsii qabna, giftera Baalee qabna, giftera Wallaggaa qabna. Giftera Amaaraan qaba. Kana hunda narraa dhowwitan ijoollee Jimmaa, gabaan keessan isin tacoo, biddeenii keessan isin tacoo yoo jedhe abaarsa. Ijoollee Jimmaa, isin gabaanatti cuftan, erga isin dhuftanii mana kootti na lakkaftanii deemtanii takkaa takkaa shaqqaladheen beeku. Takkaa takkaa takkaa. Jimma jedheen kana of waama, qum nagaraa wal yaamanii ijoollee. Wallaam siiresitti yoon bahee dubbadhee Oromoo na waraabbadhaa. Ani ijoollee Jimmaa miti. Foon koo allaattii na nyaattu. Qabriin koo allaattii na nyaattu. Du'ee badee allaattiin na nyaattu yoo ijoollee Jimmaa ta'an, bakka. Wallaahi wallaahi keessa koo gubate. Tap tap naa godhaa. Copy link godhaa. Laala ijoollee Jimmaa, dura mana keessaa wal kabajaa. Yoo ana kabajdan iyyii uummanni isin kabaja. Yaa gaafa ana gadi buustan immoo namni isin jaallatu hin jiru ijoollee Jimmaa. Ijoollee Jimmaa irraan dubbataara, nama takka irraa dubbataa hin jiru waan. Sukkaara እየተነሳብኝ ነው ነው, sukkaarri koo natti ka'aa jira ammaan. Ijoollee Jimmaarraan dubbataa. Wallaahi, wallaahi laazim. Sin akka maraatutti na laaltanii bara. Jimma jechuun ani koo waan inni itti dhaladhee guddadheefani bara nama tokko hin galchuwan. Asii alawiyyaan qabriidhaa baatee dhufnaan hin galchuwan. Allaattii na nyaattu foon koo, foon koo allaattii na nyaattu. Foon koo allaattii na nyaattu. Moderator nama hundarraan kaafadhan danda'u. Family guutuurraa kaafadhee ka'eetan akka namni hadha የልቤን ልናገር ነው የጅማን ልጆች የመጣሁት። Ijoollee Jimmaa isinatti taphattu nasaa gursuuf na arrabsiistanii, mana kootti dhuftanii arrabsitanii, gabaanatti cuftanii, nama na jibbisiistanii. Isin maal abbaa keessaniitiyyi isin anaa akka maraatuutti na laaltanii maraattuu naan jettanii bar, ijoolleen Jimmaa maraattuu naan jettee bar. Kana caalaa onnee nama hin cabsu መራት። እኔ በጣም የምጠላው ነገር በዚህ ምድር ላይ እናቴ ስትነካና እብድ ስባል አልወድም። ስበ dhugumaan isinin jiraaraan እኔ እውነቴን ነው፣ miira ውስጥ እየገባው ነው። Wallaahi, wallaahi, ani gaafa namni maraattuu naan jedhe keessaa galeeraan ani fayyaadha. Ijoolleen Jimmaa garuu waraabbadhaa, ijoolleen kutaa biraa, ijoolleen kutaa biraa waraabbadhaa. Ijoolleen Jimmaa akka maraatutti fatiyyee keessan ilaalte gadi galoona godhanii buna danfista naan jedhan. Siri galee kunoo kan akka Arsii dhufe ikisiin gina dhungata. Maal naa gootanii, maal naa gootanii? Akkas ilaal takka nama shaqqalsiistan, takka yoo namni rakkate soba jettan. Isin rakkoon keessan tokko yoo namni waan tokko ta'e akkasii miti jettanii nama amantan, viidiyoo malee nama amantan. Ijoolleen Jimmaa haqqi yoo dubban keessan hidhachuu qabdu bar. Jimmi maraattuudha miti, maraattuudha miti, maraattuu keessan hidhadhaa kaa ana fayyifadhaa kaati aadaa keessan barsiifadhaa. Maraattuu ofii atuun fayyifatiin akkamitti namni gadi bahee aadaa ofii barsiifata? Akkamitti? እንዴት? Ani ወደ ኋላ የለም፣ ዛሬ ወደ ኋላ የለም። Ijoollee Shawaa, copy link naa godhaa. Ijoollee Shawaa, ijoollee Shawaa, copy link naa godhaa. Dulloonni immoo as jalaa wacaa jirti. Dulloota baraa shantoota jechuun shantuun as jala deemte afaan yoo bante, I don't care about. Isinii bade mana feema isaan qabnu nuti. Manni dubartii nuuf abanamu. Manni duba ishii jedheen kabajaadha. Atu gandummaa ta'e silaa mana koon banu. Nasraa Gursum intala dhuunfaati. Okay? Jedhee tan mana banee mana kootti ukkee kaafamee shaadaa jara qabsiisee amma gastii yoon argadhe nan galchan. Ijoolleen Jimmaa wal filatu ta'an aangoo wal kennu ijoolleen Jimmaa kanatti. Gastii nan galchan, maaliif na galchu? Bakka ana bidda keessa na buusani kaa. Nasraa Gursum Jarman teessee kwaasitti ana ukkee na nyaachisuu dandeessi, waraqaan qabu bara. Garuu daffareen gale Abbaa Jifaar tuqaman jechuun har'as boris iftaanis sababaa keessanatu hin ta'in akkuma nan tuqame Abbaan Jifaar tuqamnaan. Garuutu immoo hiriiroon keenya, hiriiroon kiyya isin jalatti dhaabbateera. An akka feemasa biraallee isin hin baqadhu. Xiqqaa guddaa jalan deemee baqadhaan. Deemeen isin dubbisa. Maarree koo isin jedhee isin kabajee gizee mana koo dhuftan isin laaleen isin kabaja. Namni biraa kabajaa isinii kan nu garuu hin jiru. Isin galee? ምነው maali rakkoon keessan? ምንድን ነው እንደ እብድ ያያችሁኝ? ጊዜ ነላልተን maraattuun isin fayyaadha bara. Yoo maraattuu ta'e akkamittiin live seena? Maraattuun akkam live seena? ሲጀመር ነመጠኑ፣ ሲጀመር ነመጠኑ bakki ammaa kun bakki kun nammaxxanu, silaafuu nammaxxanu. Isin galee Jimmi aslan TikTokii irra isin qushaan qushee keessan qubaan qubee keessan gadalii fudhadhaa galaa ijoolleen Jimmaa. Jimmi jechuun ani ijoollee Jimmaati. Ijoollee magaalaa sanuu magaalaatti dhaladhee guddadhe. Isin galee baadiyyaa baadiyyaa keessaan dhufe waa hunda nan beekaan. Isin galee nan beekaan. Waggaa meeqa asirraa gandummaadhaan gisee isin wal fixxanu maaliifan callisa? Maaliifan callisa? ምክንያቱም namni lafa jiru hin wallalu. Isa miidiyaarra jiru follow guddifachuudhaaf wallala jedhee isin dhiisa. Isin galee garuutu immoo ani Jimma miti. Foon koo allaattiidha nyaattu, Jimmaa miti ani. Sareen na haa nyaattu foon koo, saree du'a koo. Ijoollee Shawaa jirtu miti, ijoollee Shawaa. Ijoollee Shawaa, gaafan du'e yoon Kaayirootti du'e.